السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إمام ابن القيم رحمة الله عليه kitaaba isaa الداء والدواء yookiin kilinika Ibn al-Qayyim jedhamuun ka beekamu رحمة الله عليه kitaaba san keessatti waan jedhe: Rabbiin malaa'ikaa uume, عقولا aqlii qofatti kennee, بلا شهوات fedhii keessaa buqqise, fedhiiwwan adda addaa. وخلق الله الحيوان bineensota Rabbi ni uume, fedhii adda addaa itti godhe, aqlii keessaa fuudhe. وخلق الله الإنسان Rabbiin ilma namaa ammoo ni uume, aqliillee fedhiillee itti godhe. Nama aqliin isaa fedhii isaa cabsitee injifattee gubbatti ol baate التحق بالملائكة malaa'ikatti dhaqqaba. Nama fedhiin isaa ka jalaa sun ol garagalee sammuu haguugee cufee sammuu miilaan gadi dhiite وقد خاب من دساها miilaan irra deeme فهو أرذل من الحيوان horii gadi ta'a jedhe. Kanaaf Rabbiin Qur'aana keessatti بل هم أضل سبيلا gariin namaa akka horiiti, akka beelladaati jedhe Rabbi. Inumaa gariin horima sanuu hin gahu jedhe Rabbi. Horirrayyuu warra dhama'e, warra kararraa bahe jedhe Rabbi. Ramadaanni madrasaadha, koolleejjiidha, yuunivarsiitiidha. Koorsii tola ooltummaan kaffaltii tokko malee guyyaa 30 nuu kennamu. Ramadaanni hospitaala. Hospitaalli namni seenee bahu saditti qoodama. Namni hospitaala seenu fayyee qulqullaa'ee nagahatti dabre jedhaniini, dhibeen isaa guutuun guutuu keessaa qulqullaa'e jedhamee gammachuudhaan sartifikeetiin isaa kennamee galu. Warri marsaa lammaffaa ammoo, sadarkaa lammaffaa, warra hamma ta'e yaalamee dhibeen xiqqoo qaama keessatti hafte jirti, dawaa isinii kenninu kanaan, kiniinii liqimsitan kanaan erga galtanillee faana bu'aa, dhibee kana irratti duula jedhaniini dhibee wajjin manaa geeggessan hospitaala. Inni sadaffaa nama dhibeen isaa garri wallaalamee gonkuma fayyuu hin danda'u, galaatiini haga Rabbi isa jiraachise haa jiraatu, manatti du'a isaa eegaa jedhanii geeggessan. Ramadaanni illee erga hospitaala ta'e, namni Ramadaana seenee keessaa bahullee sadanuma kana qoodama. Nama dhibee inni fedhii adda addaa, amaloota fokkataa waan hawaasummaa wal qabatu keessatti, dhimma dhuunfaa isaatiin wal qabatu keessatti, isaa fi jidduu Rabbii jidduu jiru wal qabatu guutuu Rabbiin irraa dhiqee qulqulleessee taliila qulqulluu bareedaa kana ta'ee achi bahu jira Ramadaana keessaa. Rabbi warra san nu haa taasisu. Warri lammaffaa ammoo warra dhibeewwan arrabaan nama nyaatu, dhiiga namaa dhugu, iccitii namaa facaasu, dubbiidhaan nama waraanu, nama adda kutu, hawaasa keessatti vaayirasii tahee, qoree tahee, ollaa wajjin nagaan qabu, hojjettoota warra wajjin hojjetu wajjin nagaan qabu, qaamni isaa hundi akka dhaddee nama waraanaa deemu. Isa san xiqqoo Ramadaan irraa caccabsee amaloota garii irraa sirreessee waa xiqqollee taatutti haftu yoo Ramadaanni gabbahe ibaadawwan Ramadaana booda jirtu Rabbi isa haa sirreessuun wayyaa'ee Ramadaanaan achi bahu jira. Gariin immoo warri kasaaraa, warri abaarsa Jibriilii fi abaarsa Nabi Muhammad ka أمين أهل السماء وأمين أهل الأرض اجتمعت عليه لعنة سيد الملائكة ولعنة سيد الإنسان abaarsi sayyida malaa'ikaa Jibriilii fi abaarsi sayyida ilma namaa Nabi Muhammad irratti wal gahe, warra amala fokkataa fi amala gadhee saniin seenee akkasumatti osoo jijjiiramni tokko qaama isaarra, jireenya isaa keessa, haasawa isaa keessa, manarraa qabee, namarraa qabee, jiruu alaa fi manaan itti jiraatuun jidduu isaatiif jidduu Rabbii wanni tokko osoo sirraa hin Ramadaana guutuu keessaa bahu jira. Kun warra abaarsi sayyidni malaa'ikaa Jibriilii fi sayyidni ilma namaa Nabi Muhammad abaaranii sahabaalleen irratti aamin jedha, warra kasaaraati. Ramadaanni فرصة للتغيير في بقية عمرك haftee umrii teetii hundaaf jijjiirama hiddarraa qabee من جذوره Dhugattii ati itti of kennitee akka Ramadaanni dawaa sii tahu dhibee kee tan dhugaa Rabbii keetitti gargaarsifattee agarsiifattee yoo jette Ramadaanni sirraa dhiqu jira. Namni kun lamatti qoodama. Tokko Ramadaana seena. Tokko immoo Ramadaanatu isa seena. Nama Ramadaana namni Ramadaana seenuu fi namni Ramadaanni isa seenu wal adda. Nama bishaan seenee fi namni bishaan isa seene tokko miti. Ka dhiqatee fi ka dhuge tokko miti. Garii namaa Ramadaana fakkeessumaaf akkuma nama bishaan gubbarraan dhiqatutti dhiqata malee osoo Ramadaana hin dhugiin, osoo Ramadaanni akhlaaqa isaa keessa adeemsa jireenya isaa keessa hin seenin dhoqqeema saniin seenee dhoqqeema saniin baha shaaworii keessa seenee. Kayfa billaahi man dakhala almaa'a, namni bishaan seenee osoo hin dhiqamne bahu itti roobee rooba kana keessaa gogaa bahu hin jira duniyaa tana gubbaa. Namni Ramadaana guyyaa 30 wantoota leenjii gurguddaa Rabbiin Ramadaana kana keessa kaa'e wajjiin guyyaa 30 ture osoo jijjiirama tokko hin fidin achi bahu abladu min alhimaar jechuu dandeetta. Akka warri saayikooloojii jedhutti, warri xiinsammuu irratti qorannoo gaggeessu, namni tokko amala gadhee amala fokkataa dhiisuuf of leenjisee guyyaa 14 takka guyyaa 21 takka guyyaa 28 keessatti dhiisuu ni danda'a jedha warri saayikooloojii, warri waa'ee xiinsammuu leenjisu. Fakkeenya fudhu, warra sijaaraa dhugu. Sijaaraan haraama. Bittifaaqi ulamaa. Dhibeewwan qorannoon saayinsii fayyaa lafa kaa'e haga ammaatti kan barame dhibee 28 lafa kaa'a. Sijaaraan yookiin sigaaraa jettan. Sijaaraa dhiisuuf namni tokko warri xiinsammuu waa gara 51 lafa kaahan, waa gara 51 amaloota inni of barsiisee bakka sijaaraa san maastika afaan kaahate yookiin siwaaka afaan kaahatu waa 51 lafa kaa'an leenjiisanii. Garuu Ramadaanni nama baatii 11 namni sijaaraa harkaa darbuu dadhabe, afaanii fuudhuu dadhabe, Rabbiin Ramadaanaan sababee sa'aatii 14, sa'aatii 18, iddoo garii sa'aatii 16, iddoo garii sa'a 8, 9 sijaaraa malee turuu danda'a. Namni sa'aatii sa'aatiin sijaaraa afaanii baasuu hin dandeenye. Akka warri xiinsammuu, warri saayikooloojii jedhutti, guyyaa 14, guyyaa 21 yookiin guyyaa 28 jidduutti namni amala tokkon dhiisa. Fakkeenyaa sa'aatii takka asii hidhattaa jennu. Harka kanarra sa'aatii hidhatta. Sa'aatii tana yoo asitti deebiftee hidhatte osoo hin beekin asitti deebifta. Amalli kee sa'aatii tana bitarratti hidhatu waan bareef. Garuu waan sana osoo guyyaa 14 asirratti barte yookiin immoo sa'a guyyaa 21 asirra hiite sa'aatii sana asirratti irraanfatta. Amalli kamuu jedha warri saayinsii teekinooloojii, saayinsii warri saayikooloojii, amalli kamuu guyyaa 14, 21 yookiin 28 biran tarutti amanan. Rabbiin illee baatii 30, guyyaa 30 Ramadaana, baatii ulfaattuu kabajamtuu, leenjii dhukkuboota gargaraa keessaa ittiin najaa ba'an balbala nuu bane Rabbi. Ramadaanni koolleejjii namni keessatti koorsii tola ooltummaan fudhatu. Firii. Ramadaanni amala leenjisa. Man asbaha minkum saa'iman, namni isinirraa lafti isaa bariite osoo sooma qabu, falaa yaskhab, sagalee ol fuudhee akkan iyyine jedha Rasuulli. Iyyuun hin ta'u namni sooma qabu. Iyyuun sagalee amalaami bar jecha fokkataabi. Iyyaansa sagalee ol fuudhuun dhoggama yoo sooma qabaatan. Wal falaa yarfuth, jechoota baalagee fofokkataa hama of keessatti ammataa, nama adda kutuu of keessatti ammataa, jecha fokkataa hawaasa adda diigu namooma kee gadi hir'isu atuu beekta. Namni kana hin dhiisin. Hadiisa biroo keessatti man lam yadac qawla zuuri, jechoota Rabbiin jibbu, jechoota shari'aan hin hayyamne, jechoota namooma adda kuttu namni hin dhiifne Ramadaana guyyaa sooma qabu. Wal camala bihi, ittillee hojjatee ittillee garsiifatee ittiin dhaadatu, hojii fofokkattuu hin dhiifne wayta sooma qabu. Falaysa lillaahi haaja, Rabbi dhimma hin qabu jedhan. Nyaataa fi dhugaatii fi fedhiiwwan adda addaa inni dhiise san Rabbi haajaa hin qabu, irraan qeebalu jedhan, dhumate. Umar bin Abdulaziz waan jedhu rahmatullahi alayhi, ibaadaa jechuun warra nuti dhaqqabne biratti soomaa fi salaata keessa hin jirtu jedhe. Ibaadaan haqiiqaa. Arraba kana foon banii aadam foon ilma namaa irraa qabachuu fi harka kanaan tattaafatanii harka ilma namaa dararuu dhaburraa ibaadaan jabduun guddoon nuti ibaadaa jennee lakkoofnu ka warra dhaqqabne sahaabaallee irraa agarre arraba kana tikfachuudha jedhan. Imaamu Ahmad warroonni nu dhaqqabne jedhan Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi كانوا إذا دخلوا في شهر رمضان ويت رمضان ألسينا يفرون إلى المساجد مسجد تبقتني مسجد ترن ويقولون نحفظ صيامنا ولا نغتاب الناس. صوم كينيا أكا ورقي قل قلوب بريدا كان لوكين الددا إرهن بوني إذا كان أوارا في وقت الددا راتيك صف مسجد كيسة تينيا نتنا من هم نوجد أوري دراني. رمضان أخلاق أسئلك نمني دفيه سي الرب سي وتسي صوم قبدو فليقل هاجر هاجر كان علماء لما هي كان تكا أوفين هاجر تكا نما إسا الرب سنين هاجر إني صائم أني صومك أبا هاجر أكا فيتت سلا أفرا ديبسو دندسو جتة دبتة أفرا ورانو دندسو سبب عبادة كيسا جرتوف أوف كابسين جري قيا صدوما كونيمو لينجي كيسا جرتامو كورسي قاف توكو نمني وهي عمر بن عبد العزيز إساء أنغو تيسو موتما إساء الرجل هاجا إساء الراقبة جدي مالا قد إتقول سيني أهريق راقبو اتباهتي الربا لفافو عمر بن عبد العزيز موتما هذا دي بي سي الرب سومتي أبمسي سيودان دا يا ربي صدان قرو عمر بن عبد العزيز جتشا قدتش هاجا قياك يا ما المنامات في قرصته دبتي لفكائي ولولا يوم القيامة لأجبتك وصو قيانك يا ما فلدرك يا نجرات شباتي أكدت سيدي بسوس نبيك جري رمضان كيسا صوم سهيك أبدو نمني لفي ويتسي أرب سو رمضان أفانيك أبجتي قيا صدوم إرغتورتي قيا صدوم قوتو أمالك أو أسن إبدسن كآرين تنجل إما تران سفجأو كأكفيتن مران أتالتو سبب رمضان أوف كيسة تجديك أبني ستة قيا صدوم كان وجين تورتي أكمت رمضان بودا أكما قيا رمضان نبهين قيا عيدار الربع قلتا يو قمت لينجيسون قلبي سيسين ربي مالي رمضان هواسم مرن لينجيسا رسول ربي صلى الله عليه وسلم نمني نما الصوم أولي فتر سيسي كن هواسم مرن أجري نمني سن قياسا حجتا أولي صوم والجين أرقتا جل الرسول ربي أجري إسا والجين تنمتجسني اللي أرقتا كنمتجسني اللي انهرته رحمن الراق ودما وأنت إف والقبك أباتو الله والصفو والمتأنفتو بكتوكتا أني فتأرو نياتا ولي إرقو فر الرادلة كيسا هنغ أرما في أنبا والقبك أباتشو والتوأتشو أرقيت رمضان كيسا رحمة جرو أكدت إلمنا ما والجالتو أكدت إلمنا ما والفدو كبجا نمني وليك أبو كم بيكني متي كبيكو في متي كم بيكني فو كبجا في يو إر إجاتي يو نم في إسر إجاتي أو في فما قافة رمضان كيسا نمني هواسما ما أكن دي قمن الإنجيل وكنا قياس الدم رمضاني الإنجيل بوتنا إبادة ربي جلت قدك أبو نلإنجسا نمني وانياتو وان لغو إسا حلالا كمان إسا جرر أبسي قياس الدم قاف رمضان نبهي إسا حراما أمانانا ما ملك أنا ما كرا ملئ أن ياتشو أكملت هيا ما في قرار إسا يعني كمان جرا قص الدداتين فريجي أو جرا تري نمو هذا صدر كائسات نيات ما نكيس ساقبا نياتي لقيت طب قريك وفي أوار أفندي بتيو قبه إنيو سبيك حلال ما نكيس ساقبو هذا وراك يتراك أبي أبسيتي قيا صدوم دبرسيتي رمضان نقدي بانان أكملت كأبيني حرامك أبيني نمانيا تشون غراسي بن أكملت كيسكم سيك إيه رمضان إرجع حلال الرأك أتي أدبت تسيقولي ساعتي كل أفر ساعة كل أشن ويت رمضان أن ألباتي أكملت حراما ياتشون جرانسي هيم كل إنجي قدار رمضاني ساعتي قصتشو بلمت إيجون وبرسيسة Namni tokko wayta suxuura ka'ee nyaatu obboroo wayta salaata fajriitiif adaanuuf dhihaatan dura goolabuu qaba. Waan silaa nyaatu dhugu lulluuqatu nyaata afaanii qabu guutuu fixee qophaahee adaana eeguu qaba. Beellama si barsiisa jechuudha. Beellamni tokko wayta jiru beellama namaa qabaatte kee jiraate beellama kallattii kamiinuu namni beellama cabsuudhaan akka amantaa islaamaatitti sadarkaa munaafiqummaa gabbu'a. Mallattoon munaafiqaa sadi jedhan rasuuli rabbi. Wa idhaa wa'ada akhlafa. Munaafiqni mallattoolee isaa keessaa ka yoo beellamu beellama san diigu jedhan rasuulli. Ramadaanni sa'aatii adaanaa san dura daqiiqaa 2 daqiiqaa 3 erga azaanaan achi dabarsitee bishaan dhuguu hin dandeettu. Akka ati sa'aatii san adabattee sa'aatii san irratti adda murtu. Guyyaallee beelaa fi dheebuun ooltee dheebuun na jabaate beelatu na hammaate jettee afxira dura daqiiqaa 2 daqiiqaa 3 lulluuqachuu yookiin afaan waa kaa'achuun siin hayyamu shari'aan. Dirqama daqiiqaa adaanni bahu san eeguu qabda. Kuni beellama adaana san eegu, beellama akka itti sa'aatii ofii qusatan, beellama hawaasummaa ilma namaa wajjin akka itti jiraatan, nama tokko beellamti taanaan akka beellama nama kijibaa beellamni kiyyaaf kee sa'a 5tti yoo an sa'a 6tti hin dhufin sa'aatii 7 gali jedhe. Nama beellama. Beellama munaafiqaati kun. Munaafiqa mallattoo isaa ulamaa'ni wayita dubbatan. Awwaluma jalqabuma wayita beellamu munaafiqni afaaniin jedha malee garaadhaan hin beellamu jedhan. Wanni munaafiqa isa godhu. Namni yoo beellamni harkaa sa'aatiin badee sa'aatiin isa dhaqqabsiisuu dhabee haajaan isa baay'attee takkaa irraanfate munaafiqummaa keessan galu. Osoo beeku osoo danda'u beellama sanirraa hafuun mallattoo munaafiqummaa keessaa. Ramadaanni immoo kan akka ati dhiiftu si barsiisa leenjii. Taraawihni sa'aatii mataa isaa qaba. Tahajjudni sa'aatii mataa isaa qaba. Suxuurri sa'aatii mataa isaa qaba. Afxirri sa'aatii mataa isaa qaba. Sa'aatii Ramadaanaa nizaamaan proogiraama sirnaa itti goote bultii 30 kanaan leenjitee achi baate. Ammas wantoota Ramadaanni nu leenjisu keessaa tokko yudarribunaa alaa qiyaami leyli. Akka nuti xuula sanaa waggaa guutuu paakeejii chaarjii hin dhumne nuti fudhannee Ramadaana keessaa achi baanu wanti Ramadaanni nu leenjisee nutti kennu keessaa tokko amaanaa salaata leelii salaatuudha. Jidduun nyaata nyaatuuf ol ka'an erga Ramadaanaan ala bahan yoo sooman sooma soomuu hin dandeenye achi booda jidduu silaa nyaataaf ol kaatu san namni akkuma isin beektan wayita Ramadaanni bahu beekaa rafa malee sa'aatii nyaataaf barate san wayita sanitti hirribni irraa gala nama. Irra hedduu namaa hirribni irraa gala. Silaa Ramadaanni jidduu san maal nu barsiise bakka nyaata nyaachuu barre san leelii haa buufannu. Leenjii salaata leeliiti. Salaanni leelii hojiiwwan Rabbiin gabroota isaatiin jaalatu keessaa tokko. Warri milkaa'ee tabba hunda bahe, warri waan gurguddaa dhaqqabee bakka garaan isaa barbaade gahe, warra salaata leelii keessa birdilibsii uffata qorraa ofirraa achi darbee ol ka'ee qabbana san keessatti qabbanaa haa dhiqate, qabbana keessa dhaabbatee jiruu ofii qabbaneeffate. Salaanni leelii iccitii milkaa'inaati. Yoo saantima takka kiisii hin qabaannellee namni salaata leelii salaatu qalbii isaatu cooma ta'a. Abbaa qabeenya addunyaa kanaa of se'a. Namni haga nama salaata leelii salaatu Rabbiin du'aa irraa qeebalu hin jiru. Namni salaata leelii salaatu arraba isaatu haqa gaxxama haqa wajjin socho'a. Bakki inni ejjatu bakki inni dhaqu hundi hin barakata. Fuula isaatu meekaappii iimaanaatu dibama. Meekaappii iimaanaa namni isa arge hundi isa jaalata jedhan namni salaata leelii salaatu. Qiila li sayyidi taabi'iin al-Hasan al-Basri. Hasan al-Basri dhaan waan jedhaniin gaaf tokko yaa Hasan ما بال المتهجدين أحسن الناس وجوها وري ليلي أكتي صلاة بلو ما فكنا فول بريدا جنان لأنهم خلوا بالرحمن فألبسهم من نوره جلت ربي وجه مكو أكتي إلهي وجه بلان رب لايتي نور أفي أفي سجل نما صلاة ليلي صلاة لبهن تجالة جلان ركوهن دفرات أهو بربانان إممان هن دفرات إكوفينان waan garaan kee dharra'e yaade bira dhaqqabuu feenaan karoora baafatte hunda bira geessee harkaan qabachuu feenaan salaata leelii jabeessi. Salaanni leelii Ramadaanni taraawiha nu barsiisee Taraawiihatti hin quufne namni tahajjuda deebi'ee tahajjuda dhaabbate wayta Ramadaanni keessaa achi bahu salaata waajibaa dadhabuu jechuun ni sobde malee ati hin baranne jechuu mana barnootaa keessa hin turre. Mana barnoota Ramadaanaa keessa hin turre jechuun hin sobde. Namni sunnaa akkana jabeessu Ramadaana keessa akkamitti waggaa guutuu waajiba gataa? Salaanni taraawihaa guyyaa 30 ati salaattu salaata subhii tokkocha ati salaattu hin gahu. Salaata taraawihaa 30 guyyaa 30 walitti qabdee salaata waajiba salaata fajrii jama'aadhaan ati kaatee salaattu salaata taraawihaa 30 osoo walitti qabanii mazzananii miizaan isaan kaasu. Ramadaanni salaata sunna irra nu leenjise ka duhaa salaannu salaata sunnaa waajiba duraatiif duubaa salaannu kan nyaannee dhuynee osoo dadhabbii qabnu nyaatee hoytarraa bahu namni hin dadhaba Ramadaana keessa. Dadhabbii sanii wajji ol ka'ee taraawiha salaata sunnaatiif jecha masjida dhaqu. Hirriba akkas mi'aahu keessaa bahee namni tahajjuda dhaqee hirriba rafaa gariin namaa keessattuu rafaa bifa sadiin salaatu akkamitti yoo Ramadaanaan ala bahee namni salaata waajibaa gata. Leenjii guddaadha kun. Barataa dadhabaa, barataa kufaa, barataa barattootumaa wajji teessoorra oolee barsiisa madhageeffatee wayita achi bahu qabxiin isaa hundi kufun tahin. Kana wajjin osoo Ramadaanaan achi hin bahin Ramadaana keessaa achi hin bahin leenjii leenjiite kana dhuma isaa irratti leeylatun khayrun min alfi shahrin jaa'iza badhaasa guddicha giiftii guddaa har'a giiftiin badhaasni guddicha addunyaa kanaa moototiin addunyaa kana gubbaa bara tokko keessatti waan addaa fida waa'ee dhimma nageenyaa fa'aan fidan badhaasa noobeelii fudhatu. Noobeelii caalu guddichi leeylatul qadri warra Ramadaana injifatee Ramadaana keessa lubbuu ofii injifatee ija isaa gooyduu san imimmaan itti naqee harka isaa baalagee san adabsiisee irraa ciree qeensa waa tarsaasuu waa balleessuu san arraba fokkattuu dhala namaa dhiiga namaa ka qabrii jirullee ka duniyaa gubbaa jirullee dhaqqabee ittiin waraanee ittiin laaqu san tartiiba deebisee qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam man qaama ramadaana iimaanan واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وفي رواية من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وفي رواية من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. نمني صومه رمضان إيمانا وانت إن هجتكن وانت إن دلقا جروكن ربي واجبنا قدنا ربي كياتي أجج ربي كياتي جدي اتأمني واحتساب الرب الرت من ده الرقة بيلا بيله بيلا قرانا جنينو ليبوك أمنا قوي سدر ربي قامك ينياتو كان هندا قيان من دانقه رب الرافق رجلنا من الرقة صومي ذنبي أما درتات ربي سرالك أجل الرسول ربي صلى الله عليه وسلم. أقسم نمني ليلة القدر دابته إرته الرقة إيمانا والجين ذنبي دبرت ربي سرالك أجل الرسول. نمني رمضان كيس أبت مو أبت قوتو لكم صلاة سنة واجبة قوتو من قام رمضان وار رمضان كيس جرو صلاة حلكني ربي ره الرقة كان دابة تهي ذنبي دبرت ربي سرالك أجل الرسول صلى الله عليه وسلم. لينجي قيا صدما أملك لينجي قيا صدما هواسما أمته الجنك أبدو لينجي قيا صدما جتشو تفكتو الربك ترتيب الدي لينجي قيا صدما قلبي تتقويدي قامتي تن قرآن جل الرفني تن حديث رسول ربي جل الرفني تقلبي رحمتنا ما انقمني سر رحمتنا ما قوت سن ويت رمضانك يساقباتو يونا مبيرات هاتي ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا انت لقو يادا انت لها قلتي جربيت أتا قلتي بريتشتي دتشي كان قلتي انت لا تكجرا بيا مكة كيسة تربي أرش الروائي سيدو باتي قوار انت اللي أخبار الحمقى والمغفلين كيسب الرئيس من الجوزين انت لسان كتاب الرقواج لما كيسب الرئيس هجتا قلتي lafa kana bareechitee jirbii bareedaa kana gootee Wayita aduun gad dhihuu kaatu waluma qabdee ciccirtee daaraa gootee biraa galti. Akka isiin sun taaten tahinaa jedha Rabbi. Soomtee garuu gariin namaa Ramadaan keessa jijjiiramuu dhiisee halkanii fi guyyaa Ramadaanaa wal jala jijjiire. Adhaanni magribaa wayita bahu huma duraan halaalaatu halaala malee wanni duraan haraamaa halaalan ta'u adhaanni magribaa baanaan. Garuu hedduu namaa biratti adhaanni magribaa baanaan akka waan dur sansalaata miilaa fi harkaa fi afaanii hidhanii wayita adhaanni magribaa bahu gadi dhiifamee wahii kulli ma'siyaa guyyaa irraa rafaa oole dheedaa bula halkan guutuu. Bakki inni hin dhayne hin jiru, wanni inni hin dalayne hin jiru, wanni hin haasofne hin jiru, wanni hin dhageeffanne hin jiru. Kunniin warra Rabbiin shawwadu jedhamamoo maali? Qoosaan bifa kanaan umrii kee guutuu ati fakkeessitee Rabbii wajjin jiraattu kun haga yoom itti fufa? Maa fakkeessita wanni kun haga yoom itti fufa? Haga yoom? Ramadaanni haa bahu na eegi jechuun maal jechuudha? Eenyu eenyuun sobuu barbaaddeetti ammasitti? Wayita Ramadaanni bahe eessa dhaquuf Rabbiin jalaati? Ardiin ati irra deemtu ta isaati, qilleensa ati hafa hargantu ka isaati, qaamni ati keessa jirtu ka isaati, nyaanni ati nyaattu dhugaatiin. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin. Haga ajalli fuudhufee duniyaa tanarraa si dhabamsiisutti na gabbari jedhe malee Rabbi. Ji'a gabbari yoom jedhe Rabbi. Warri bulii 30 qofa akka waan baatii Ramadaanaa gabbaruutti wayita baatiin Ramadaanaa gabbahe akka Ya'ajuuji Ma'ajuuj wayita saddiin jalaa diigamee gadi dheebuun gadi yaatee bishaan lafarraa dhuydutti nama ma'asiyaa lafarraa dhugu jira akka Ya'ajuuji Ma'ajuuj. Arraba duraan naman arrabsine wayita gadi bahe sooshaal miidiyaa guutuu arrabaan faalee hojii gadheen faalu. Lafarratti ilma namaa dararu. Aga yoomi hojiin ibaadaan ji'oota waggaa yookiin yeroodhaan sagantaa wahiitiin qofa daangeffamee as keessatti Rabbiin sobdu haga yoomi. Ulamaa'ni waan jedhan namni Ramadaana keessa waan Ramadaana keessa dhiise yoo Ramadaanni bahe ni hojjedha jedhee garaa isaa keessaa qabu Rabbi Ramadaan isaa irraa hin qeebalu jedhan. Li'annahu Rabbiin hin gabbarre hojiin kun edaa hojii ibaadaa Rabbiiti miti namni Rabbiif hojjete akkasuma itti fufa. Mallattoo Ramadaanni sirraa qeebalamuu ulamaa'ni akka jedhanitti waan Ramadaana keessa dhiifte san akkasumatti dhiiftee itti fufu jedhan. Paakeejii waggaa Ramadaana keessaa guuttattee baate. Chaarjii si keessaa baatirlaw jedhe ka ma'asiyaan si keessaa fixe chaarjii si keessaa dhaamu gahe san Ramadaanni si afuufee afuufee miiqeensarraa haga mataatti jismiin kee kun marti laayitii ta'ee bareedee. Chaarjiin sun dukkana ma'asiyaa hunda keessa deemtee akka ibsattee waan hunda of keessaa of jalaa dhoytuuf Rabbiin chaarjii sitti godha Ramadaana keessa. Ramadaanni kiniiniidha. Kiniinii 30 dhibeelee gargaraa adada halkan lafti bariitu hundaan liqimsitee dhibee hunda si keessaa qulqulleessee xuuxu. Fayyaa qaamaatu akka warri saayinsiin fayyaa jedhutti ulfaatinni namaa kiiloon 2 kiiloon 3 kiiloon 4 hir'atuun Ramadaana keessa akka amma nuti daballu kanaa miti keenyan dabala. Wayita Ramadaanni seenu nama dabalu jira kiiloon isaa. Ka nyaanni dabalu jira. Waciin baasiir waggaa guutuu hin baafne Ramadaana keessa bahu biyyoota Islaamaa keessatti hisaaban qabu osoo daataa jala deemanii ka funaanan ta'ee mallaqa tiriliyoonota meeqatu dhangala'a Ramadaana keessa. Hattaa qorannoon gariin biyyoota akka Ijipti keessa naannoo akka Sacuud Arabiyaa nyaanni karaa gubbaa darbamu kan suxuuraa fi afxirarraa hafu warri karaa gubbaa qoshaashaa qulqulleessu warri nadaafaa warri qulqullinaa sun toonii 4000 fa'a dabala jedhan toonii 4000 nyaanni karaa gubbaa darbamu. Kana Ramadaanni Ramadaan ati keessa of jijjiirtu Ramadaana keessa nyaata gosa adda addaa jijjiirtu Ramadaana qaama kee dabaltee keessa of jijjiirtu Ramadaana kana Ramadaanni ati umrii kee guutuu Ramadaana kana of sobaa baata haga yoomi Ramadaana dhugaa gaafna ati soomtu. Shintibeetii dabaluu miti wanni Ramadaanni bar dhufeef. Sufraa guuttee nyaata gosa adda addaa nyaattee kaan ulattee kaan dhuydee kaan alanshitee jiidhaa gogaa daalacha bulee hunda isaa kaan siphattee kaan dhuydee kanaami Ramadaanni kan dhufeef kanaaf miti. Ramadaana keessa nyaanni hin buune ka Ramadaana keessa bu'e Qur'aana. Ramadaana keessa ka bu'e balbala jannataatu banama. Ati balbala garaa ofitti banuun namni wayita afxirri gahu akka waan takkaa umrii isaatti nyaata argee hin beeknetti nyaatu. Umrii isaa ilaa yoomi haga yoomiiti bifa kanaan of sobaa of dagaa osoo qalbiin teenna Rabbii wal hin argatin osoo ijji teenna adaba hin godhatin imimmaan imaanaa nu keessaa gad hin jigin osoo qaamni keenya qaama saalixitootaa hin ta'in haga yoom Rabbiin sobna. Kanaaf leenjii Ramadaana keessa fudhanne akkuma Ramadaanaan gabbaaneen akka miilaan irra hin deemne Rabbii waa gara 11tiin kakatee kakuu san booda waqad khaaba man dassaaha, namni lubbuu isaa irra deemee ajjeese, dhoqqeessee dhokkeesse waa kasaadha jedha Rabbi. Akka obboleeyyan Yuusuf Yuusufiin fuutee boollatti darbite, Ramadaana fuutanii boolla gaflaatti hin darbinaa. Akka obboleeyyan Yuusuf Yuusufiin gatii xiqqaan gurguratte, isinillee Ramadaana saambusaaf shoorbaa qofatti hin gurguratina. Akka Yuusufiin intalli jaartiin Aziizu Misra fuutee sababa fedhii isiitiif jecha man hidhaatti darbite, isinillee fuutanii Ramadaana guyyaa qofa sooman ka halkan waan biraa dalagaa bulan fuutanii Ramadaana dukkana keessatti hin hidhina, mana hidhaa dukkanaa keessatti. Ramadaanni hadiyyaa rabbaaniyyaa, kennaa ilaahiiti. Laga toobaa dhiqannee dhuynee dheebuu itti baanu. Ramadaanni buufata gabroottan Rabbii keessatti wal gahanii rahmani Rabbi achitti itti roobu. Ramadaanni baabura al tokko addunyaa tana keessa yeroo tokko dhufee warra Rabbitti of kenne fe'atee ila alfirdawsi al'a'laa, ilaa jannati na'iim, gara jannata na'iim ittiin imalu. Ramadaanni kortoo yookiin maslaala ittiin gara Rabbii keenya ittiin ol baanu. Ramadaanni carraa lubbuu teenna ta shayxaanaa fi nafsiyyaan teenna dhamaafte keessa argannu. Ramadaana san Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.